ነካውን ወዳጅ ማን ነካው ሙስሊም ማን ነካው አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ከብለም ተወታፊ ያለ ተምቶታ ኦርዶፍቶታ ሀደ ጃፈር ከም ነጋፈ ያጋሪ ጅልቱ ነጉማ ነጋ ከሰኒ ብግነጋ ታተኒ በግነጋ ጅራተኒ አጣሃት ጃፈር ማለፍቴ ማሲኮት እንጀሪናካ ጉያምረ ዱፉ ቀባሚሬ ወለርኩ ቀምና አከና በግነጋ ታተኒ ወላሂ አርጣዋነት ደግሞ ስታዞን ኬኛ ከምባሃፍ ከንኪባ ከንጅርተን የኛ በረቱታ ወሊን በገኑ ጅራተን አልሐምዱሊላሂ ወልትኑ ቀቢ ኑ ቶርባን ጌና እርገን ከነጀድ ረቢ ክየፋርሲ ሰለዋትን ቡሳ ኢትቴሲ አላሁሩሩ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 ሩ
وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. صوفي كي قالي بغنو جمدتي ابا مناكن كي اولي نرغتي جميسي كابدو غفتي كي بردو ولت مدلنين عالبو كي سنك باشيطانا كنين عفجلا ديهنا كان تحبي ميقان فيدتان انسانا كن اكن ارغمني ولستهو قبدو اجج خالقا قيبلوس ني قبدو وربي نوركي هوندا ديسو قبنا وانت نوجج وجدا مدفنا اما حاجه سمتي كان ولين جرات تنجرين يغمچو اسن عامل يسو كي غندلچو قال يابا منا اوفران اسن اجبي ساي كدا امانان قالي أبا منا أفران إسنا جبسا إكدا أمانا جدنا جنة فعظابا حين رافتنا حق أبا منا والله قوسنا نتلي غمني بغنو غمدي جعراك نارغتشوف بغنو ملكوفتي مسرون لمن بغو لرغتن كرائسا رتي تقوسن بولاني غمدشو كي سنس حر أركتني أكتكي يقالي اختي هي قالي كانت انسيتن واتي كوستا ما ابا مناجتون بريكا بجما اكسك بجنون نقول رحمن كوجس نبين دغتي تسوا اتسيا بوليسا اتسيا بوليسا بلسا سيمرا اوبسال الردربيف سيركا من ابنان امانا دابيكي ورلوكي ساسومت النابا كان الرارف اسمركز الظهر مكان استاذ زيحة ابراهيم تكفى يفهم سجنتا تكسو في ياتي سجنتا ولنزو ايضان قبار استاذ مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اكو متساجد شاء يوم مراتون قررت ايتي makinan ay ajjese makinan ay ajjesnani mal jidani bagadu e ani garana nyati e bagadu e akasiti alijrate jechu manna du waya jidani garona kamiti furadde osohati sadete jirate osohati sadete jirate bagadu e jetti نجتو جتشا علمي في مراتس نافستهي بلستهي نحجراتو جتي مالي بغدو ايه نجتو ولاني جيكي ستي امان ابتشو جدي نمبوي بقى يون بويو مالا نجتي رمتينكو اتي جتي اكساني مريد صوفو لسا ارقيتي غراسي نعتنا نجتي صجراتي غراسي نعتو صدو اسونتي مالي في جنانيني اروكي سوان ولو في akka hama gurraachate jira osoo argite naan jette ani sanuma haa ta'u jedheen haa tusoo jiraatte mee ati ufirra kaayee ilaali jedheen ijoolleen kee osoo akkasitti dhukkubdee haa du'u ni jettaa jedheen osoo haati jiraatte akkasin jettu jedheen innaa wallaahi baa'ee natti dhagaame baa'ee garaana nyaate ijoollee shabaaba ganaa xiqqaadha ganaa nama biyya واحد بيقولوا بيا متين ام اوفيفو واتو كدرجين جه الدنيا كانا يرو غري وانت كانا نمودت ما عرف جناني ني اسندراني تنقتي هوبليتيك يا كويتو ليجت تنقتين كون حمام مكان ما ميدو نيمبيكا غرو هاتو حمتو كوماتين هيداني والانسو قبني مالي يرو اني منابوتي قديسون قبل اما يرو باقي
ba'innaan jecha biyya arabaa kana keessatti wanna akkasii ni jira. Nama hedduu ni yaadadha mucattiin takka haati siyaadaa irratti ni oolti. Mana akkasii dalayde, mana ijoolleen keessa jirtu maraattuudha sammuu qabnee dalayde jechaadha. Waggaa dheeraaf dalayde, waggaa dheeraa dalayde kana yeroo gadi qabanii nu haleeluuf deemanii, yeroo gadi waan nu godhuuf deemanii jettee. Garuu warri sun obsee ilmaan ofii alatti hin baasne, obsanii hanga isaan wanti jedhanii gahan jecha. Kan immoo asitti jechaadha maaliif akka ta'e hin beeku wallahi. Baqa takka wanni taananiin gaasan baatanii gatu yoo irraa du'e itti gammadan. Nuti garuu yoo nurraa du'e itti gaddina. Anam fakkeenyaaf osoo ani wallahi nan gaddaa. Ani garuu natti dhagaameen bu'ee. Namni hunduu yoo amboo illee shibbottanaan jedhanii dubartiin na arge garaa na nyaata jedhee ilma namaatiin ni du'e. Ara tagalaggale. Wayi wallahi gara jabina arabaatan. Rabnummaa gara jabduudha. Kan ofii garuu baay'ee garaa na nyaate. Maaliif jennaan maraatullee osoo akkasumatti jiraatee fi bareedaadha. Haadha hin qabu jedhanii abbaa hin qaban beekan abbaa. Haadha hin qabu jedhanii. Maadiri wallahi subhanallah garaa nama nyaate jechaadha. Ani garaa na nyaate baay'ee garaa na nyaate. Rabbi rahmat isaaf haa godhu. Biyya keenyatti namni yoo maraate maatiin isaanii hidhanii yoo dadhabanii alumatti ba'eetiniin deema. Nuti maraattuun karaa deemu yoo du'e nuti garaa nu nyaataan fakkeenyafanii wallahi warra maraattuu yeroo an biyya jiru hagam biyyaa ba'e du'an hundaa yoo gaafadhee du'anii natti mani baay'ee garaa na nyaatanii natti dhagaama. Yaani injiraa miree hin beeku wallaahi maatiree an garuu garaa na nyaatan. Maaliif jennaan inni kan nama maraachus rabbumaa kan fayyas namaa kennu rabbumaa garuu du'uun qaban kan akkuma kenna isaanillee handaararrallee jiraatanii jiraachuu qaban maatirii wallaa mucaan sun baay'ee garaa na nyaatee subhaanallah. Osoo yoo inni quraana qaraa argitanii. Osoo inni yoo yaani sagalee baay'ee bareedaa tokko qaba yoo quraana qara'u ammallee hin rabbashu nama rukutu osoo nama rukutee haa ta'u baga du'e jechuu qabanii garuu yoo isaa waan garaa jabaatanii fi haa du'u jedhanii jechaa du'uutu isaa boqonnaadha. Inni akkasanii isaan akka kennaa kana nama waliin. Rakkatuun jaalatanii namni yoo dhukkubee iyyuu akka dafee du'u hawwanii biyya keenyatti namni waggaa meeqaa yoo dhukkubsatee hanga fayyuuf obsaan wal'aanan jechaadha. Yeroo tokko dubartii wahii warra biyya abbaa kiyyaati ilmisi saambaa dhibee TV jedhan kana saambaadhaan qabame yeroo san bakka Itoophiyaatti bara 1998 isa akkas na fakkaate 1998 yoo dogoggoro baadha akkas na fakkaate mucaan suni subhanallah wallahi alazim dhibamee mana yaalaa yoo deemtuniin iyyuu duudatti baadhatte deemti haati kun duudatti baadhatte deemti namni marru bakka haaduu dhiisi atuu wajji dhibamte atuu wajji harkatti jedhanii ji'a lamattis fayyanii jedhan saamban. Isaan barraa maatti jijjiirame jedhan isa ji'a afur kana muluu wallaahi alazim duwidatti ija kiyyaan hin argaganama yeroo hunda arga xiqqoodha yeroo san baay'ee xiqqoodha aadhatii yammaa jedhan ayyuu wallaa aan osoo danda'e mucaa kanarraa fuudhee baadhee mana yaalaa geessa jedhaanii baqaa yeroo kan namni hin gargaara namni immoo ittiin siqu kunuun saambaan kun namatti daddarbaa subhaanallah akkasumatti akka taasu taatee mucaa san wal'aantee wayii fayyiftee mucaan sun fayyee fuudhee ilma horee. Gaafa kaanii haati waggaa dheeraan booda akkasumatti subhaanallah rabbiin saambaa ishee dhibamte saambaa kanaan qabamte maal godhalee mucaan sun wallaahi akkuma haati duudatti baadhattee wal'aante sanitti haadha ofii baadhattee wal'aante mucaan sun jechaadha. Inna namni tokko dhibamee fayyuun homa jiru amma fakkeenyaaf biyya Suudii kanatti rabbi sanitti hin argin yoo saambaa dhibamtanii marfee si waraananii si ajjeessan nama hedduu arabas ta'ee abashaa ta'ee gaafiin qabu. Amma yoo dhiisan hin beeku yeroo nu dhufne sanitti dogoggorteetu namni saambaa qabu dhookatee wal'aanama malee isaan biratti hin qufu isaan biratti hin jiru marfee waraananii ajjeessan dhibee daddarbaa jedhanii.
እና ከሰኒ ባይ ገራነኛት ወላይ ነት ደጋሚ ያኒ ህምቤ ኩሌን ያረባን ያበሻዳ በስንጅራ ምሬ ያኒ ገራነኛት አክሰኒ ወብሌ ወንኪያ ሜ ሲዋን ከና ከና ማጅተኒ ያኒ ወን ገራነኛት ይቻ ባይ ረቢን ረህመት ሳሃጎዱ አከን ስንንጀ አገለቶማ ኡልፋዳ ወና ደገፈተኒ ሜ ሲያረና ከና ኦሶ ሲንታት ይሆ ሀዱ ኡጀተሞ ገራይ ስኛ ተኩመ ከይከለቲ ኢንሻአላህ ረብ ረህመት ሳጎዱ ሜ ረብ ተራረሙ ከሱም ጀና ምሬ